Irbuu Shinniigaa. Irbuu caaluu yaa irbuu shinniigaa, tokkummaa har'aatiif kan nu obaastan silgaa. Dirqama sabaatiif jilli karaa bu'ee, Eebli 15 guyyaa gaddaan bari'e. Eebli 15 guyyaa gaddaan bari'e. Imala dheertuu niyyaan halaalaa, egeree iftuu fagootti ilaalaa. Mul'ata guddaaf osoo deemanii, hireen hammaattee kiyyoo seenanii. Maal goona garuu, hireen ayyaana maal goona garuu. Ulolleen seenaa of duuba hin maru, seenaaf dubbanna dhaloonni haa baru, irraa baratee ittiin olaa qaru. Jilli goototaa qarayyoon sabaa, dhimmi deemaniif kan akkaan jabaa. Shinniggarratti rakkoon mudattee, shiftaa harka seenuun bobbaan gufatte. Gareen shiftootaa warri akka feetee, eenyummaa jilaa laayyoodhuma seete. Amantiidhaan qooddee kan feete ajjeesu, wal ganan jettee seenicha hammeessuuf. Kami islaamni kami kiristaanni, diddarra saasaa keessan irbaanni. Lamatti hiriiraa adda ol baasaa, jettee itti baacce quba itti raasaa. Jettee itti baacce quba itti raasaa. Nuti Oromoodha duunee jiraannee jedhanii didan gootonni harkan laanne. Sodaa du'aaf kadhaa hiwwatu waanne. Wayyoo ana haa nyaatu, murtii gootummaa maayyii fudhatanii, hadhaa du'aatis walumaan unatanii. Muratoo sabaa asafee hin qabne, guyyaa Shinnigaa akkasii hin dhabne. Timjiin amantii wal gidduu dhiqee, dhiigni Oromummaa walitti xinniqee. Waliin ititee waliin dikaawe, akka kanaan seenaa biqilchee, gurmuu tokkummaa keenyaa itiche. Utubaa lafee dhibaayyoo dhiigaa, siidaa tokkummaa irbuu shinniigaa. Siidaa tokkummaa irbuu shinniigaa. Dubbii eenyummaa dhaala dhalootaa, arjooma lubbuu galfata gootaa. Abjuu tarsiimoo waadaa hin dulloomne, haala yerootti kan hin hundoofne. Irbuu shinniigaa qarri qarasaa, gurmuu sabummaa tiksuudha galmisaa. Falmaa abbaa biyyaa cimsuudha kaayyoonsaa. Wayyoo anaa nyaatuun nama nyaatu, wayyoo ana haa nyaatu. Aduudhaan qaqamee gogee addaatee, amma yoggaa laalan lafee fakkaate. Sun lafee miti asxaa Oromummaa, dhaala dhalootaa siidaa tokkummaa. Qabeenya qaalii hundarra caalu, gatii inni baasu homtuu hin madaalu. Sun lafee miti daawitii keenya, gaaf tokko hin oolu fuunee ol keenya. Dhaala dhalootaa ta'ee tifkama, asxaa gootummaa ta'ee ibsama. Dhaloota boodaatu ilaalee onnata, kaayyoo masakaallee irraa tolfata. Laalaa yaadannoo mudannoo badduu, murtii gootummaa murannoo jabduu. Murtii gootummaa murannoo jabduu. Barreessaa fi walaleessan Jaalli Mooraa Roorroo. Walaloon kun jaallan bilisummaa fi walabummaa saba isaaniif jecha dirree qabsoo irratti wareegamaniif yaadannoo haa ta'u.